Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota muuviitii hundi keessanuu har'aan kanas paartii 2 yuunit 3 irraa qabadheen dhiyaadheen jira Theory of Learning in the Application kan jedhudha. YouTube kanaaf namni haaraa taate subscribe godhi, hiriyoota keetiif share godhi, baay'ee irraa fayyadamtu jedheen yaada. Okay, direct haa eegallu. Behavioral Theory of Learning. Behavioral Theory of Learning maal akka ta'e tokkoon isaanii ni ilaalla jecha. Okay. Learning occurs as a result of what? Stimulus response. Learning kara result maalitiin dhufu stimulus CS2 fi deebii wajjin kan wal qabatu jechuudha. CS2 fi wanta CIF immoo deebii kennan wajjin stimulus response dhaan kan wal qabatu jechuudha. Maaltu learning waa'ee behaviorii jechuudha. Okay, associated. Inni kun maali? Response stimuli associate godha jechuudha. Jara kana lamaan walittidha jechuudha. Namni kana ibse eenyu jedhama jalqaba? Paviliyonia classical theory kan jedhamu nama lammii Raashiyaati jechuudha. Nama lammii Ruusiyaatu isa kana ibse jechuudha. Haala gaariidhaan nu ibse isa gara fuulduraatti ni ilaalla. Okay. They emphasize observable behavior. Inni kunniin kan irratti xiyyeeffatu observable behaviorii mul'atu jechuudha. Seek laws to govern all organisms and provide explanation which focus on consequence. Inni consequence irratti warra xiyyeeffatantu jira jechuudha. Kan biraamu warra consequence irratti xiyyeeffatan. Consequence sun maali? Operant condition yookiin operate jechuudha. Operant jechuun operate irraa dhufe jechaadha. Consequence isaanii irratti kan xiyyeeffatantu jira. Kana theory lamatu jira. Sanniin nama lamatu adda baasetiin ilaale jechuudha. Operant condition fi classical condition kan jedhamu jira. Isa theory san lamaan sirriitti bal'inaan ni ilaala. They different among themselves. Jarri kun differ among themselves with respect to what theory view about a role of reinforcement in learning. Two major behavioral theory of learning are classical and operant condition jennaan. Classical condition and operant condition jenneetiniin qoonnee jechuudha. Theory of behavioral. Okay. Classical condition theory respondent learning means respondent learning jennaan yookiin classical learning jechuu ni dandeenya. Classical condition or substitution learning jechuullee dandeenya. Gara biraatiin focus on what learning of making involuntary emotion or physiological response or reflex to what stimuli that normally elicit no response. Inni kun maali? Involuntary dha jechuudha. Involuntary dha. Fedhii malee jechuudha. Wantoota theory lamatu jira jechuudha. Involuntary jechuudha. Gocha lamatu jira. Gocha fedhiin dalaynuu fi gocha fedhii malee dalaynuu jechuudha. Gochi classically kun gocha fedhii maleeti jechuudha. Gaafii wayii akkamii argee limitation isaa irratti maali? Why Ivan Pavlov experiment not on human jedheetiin gaafate. Maybe asirra isinii dhufuu dandeessi jedheen yaada. Because of his experiment not work on woman. Because of what? Because of his experiment is involuntary. Involuntary waan ta'eef experimentiin isaa garuu gochoonni nama irra dalagan hedduun isaa voluntary waan ta'eef jedheetiniin deebii akkas inni kun involuntary isinitti himuudhaaf maybe isinii dhufuu wanticha akkana asirra hin jiru. Maybe at higher you can get argachuu dandeessu jechuudha. Adada guddasaa yookiin immoo psychology nama barattan yoo taatan argachuu dandeessu. Okay, example keessaa inni tokko fear sodaan kun maali wal qabata? Responsive maali wal qabata? Involuntary dha. Sodaachuun involuntary dha. Jaalatteen sodaatu jechuudha. Dirqama si sodaachisa. That are associated with increasing heartbeat. Heartbeat dhaan yoo sodaatte lapheen kee ni dhayata. Jaalattee lapheen kee dhayattu jechuudha. Sodaannan dhayatti. Waan dhayatiin osoo jetteeni heartbeatiin kee dabalin osoo jetteeni yookiin dhahannaan onnee keetii akka hin daballe gochuun dandeessu jechuudha. That's involuntary. Salivation is sweet at the sight of some natural stimuli. Fakkeenyaaf wanta si sodaachisu tokko yoo argite ni dayfita jechuudha. Dayfi kun immoo involuntary jechuudha. Jaalatteetiin sodaattee dayfita malee of dhorguu hin dandeessu jechuudha. Osoo leenci asisitti asu taalee dirqama
ammaan kana deefita jechuudha. Fuuldura teettee osoo barsiisan gaafii si gaafate osoo ati hin niyyatin yookiin immoo osoo ati hin beekin osoo ati hin eegin dirqama maali deefuu dandeessa jechuudha. That is what involuntary action jennaan. Involuntary activity jennaan. Ivan Pavlov his experiment depend on what involuntary. Okay. Basic classical condition. Basic wantoota ta'antu jira classical condition jedhama. Isaan keessaa inni tokko what? Okay, very simple jalqaba maali? Natural stimulus. Natural stimulus jechuun maal jechuudha? A stimulus that before condition does not naturally bring about a response of interest. Wantuma naturally response nu kenninu homaatu hin jiru jechuudha. Kana sirriitti ilaalla. Response homaatu hin kenninu. Fakkeenyaaf namni tokko osoo balbala keessan balbala yookiin harka dhayataatee dhaabbatee harka saniifati naturally homa tokko hin kennitu jechuudha. Harka wanti inni dha'uuf maali jetteetiin homa tokko sitti hin dhagayamu haa jennu harka dhayaa jiraata. Okay. Osoo immoo namni kun wanta harka dha'uuf waa sii kennuu fi yookiin immoo namatti waa himuu fi jedhaniitiin yoo ka yaadan taate harka dhayeetiin sitti waa hima yoo ta'e maal goota attentionii kennitaaf jechuudha. Yoo immoo amma akkasumatti yeroo baay'ee harka dhayaa sitti waa hima harka dhayaa waa hima harka dhayaa waa hima yoo deemu taate san booda atiin barattaa yoo inni harka dhaye maal goota harka inni dha'uun suni waa himuu hedha jetteetiin yaadda jechuudha. Zaas akka waliigalaatitti wantoota asirratti haasa'u hennu kanaan xumuruu dandeenya jechuudha. Okay. Unconditioned stimulus. Unconditioned stimulus jechuun maal jechuudha? Stimulus that naturally bring about particular response without having been learned. Conditionii wantuma ati kennitu jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko yoo nyaata argitaa nyaataaf wanta inni kennu jechuudha. Naturally stimulasiidha jechuudha. Stimulasii uumamaa jechuudha. Stimulasii uumamaa jechuudha. Kaka'umsa uumamaa nyaanni amma fuudhin fakkeenyaaf nyaanni stimulasii uumamaati jechuudha. Uumamaan kan maal qabnu bring particular response wayii ka kennuuf jiru isaaf learning osoo homaa hin wannoon jedhin response wayii kennaaf jechuudha. Osoo hin baratiin waan tokko hin baranne amma nyaata fakkeenyaaf nyaata argeetiniin yoo salivate godhani bu'aan kiyya responsiin kiyya yoo salivate ta'e baradheeti miti jechaadha. Uumamumaan jira jechaadha. That naturally bring about particular response without having been learned osoo homa tokko hin baratin jechuudha. Unconditioned response jechuun uumamumaan kan kenninuuf jechuudha. Osoo namni nu barsiise response that naturally need kan barbaadamu jechuudha. Naturally fakkeenya salivationii buusuu yookiin gororuu nyaataaf maali naturalidha jechuudha. Baratteeti miti jechuu si barsiisanii. No training jechaadha. Salivation at the smell of food. Hafuura nyaataa osoo argite salivate gochuu dandeessa jechuudha. Uumamumaani kuni wanti namni si barsiisetiniin gooteef hin jiru jechaadha. Wanti kun uumama stimulasiin isaa uumama responsiin isaa uumama. Stimulasii uumamaatiif responsiin uumama jechaadha. Conditioned stimulus jechuun immoo once naturally stimulus that has been paired with what? Once naturally stimulus kaasitti ilaallisan. Fakkeenyaaf harka dha'uu jenni. Harka dha'uun suni maali? Naturally stimulasiidha. Homa tokkoyyuu wanti nu harka dha'uudhaaf dhimmi nu hin qabnu. Abbaan fe'ee yoo harka dhayaate dhimma wayiitu hin qabnu jechuudha. Okay. Maal godhee san booda naturally stimulasii kana maali walitti makee has been paired with unconditioned stimulus. Unconditioned stimulus jechuun waa himuudha jechuudha. Wanta wayii himuu jechuudha. Wanta san himuudhaan waliin makee jechaadha. Gaafsan walitti yoo fide maal uumaa? Unconditioned response uuma jechuudha. Unconditioned response uuma. Response maali? Formally unconditioned ta'e santu uumama jechaadha. Hanga sila irra deddeebi'ee fakkeenyaaf nyaata osoo sii fidanii nyaata saree tokko akka Ivan Pavlovtti adeeminu nyaata yoo fide sareedha nyaata fide. Sibiila dha'ee sareedha nyaata fide. Sibiila dha'ee sareedha nyaata fide. Walduuka oofi sibiila dha'uu yookiin bilbila riingii bilbiluun jechuudha. Homaa naachuraalii sareen osoo harka feete bilbilte homaa hiikan qabdu hiikan kennituuf garuummoo responsii homaatuun kennituuf garuummoo yoo nyaata wajjin
sibiila dhooftee nyaata kenniteef san booddee maal taati faamilaar godhataa deemti. Yoo sibiila illee dhayan maal gooti boodarra jechuun ilaalla maal nyaata dhufe jetti. Amma kanaafuu sibiila dha'ee nyaata kennee walitti hidhaa jira. Maal argisiisa sareen kun yoo sibiila dha'ee nyaata kennuuf unconditioned stimuli masani maal argisiisa unconditioned stimuliidhaaf wanta argisiisa jechuudha. Stimulus bring about response formerly caused only by unconditioned stimuli santu argisiisa jechuudha. Responsiin inni argisiisu maal saliveetii masan jechaadha. Conditioned response jechuun immoo gaafa sibiila qofa dha'e yookiin immoo namni yoo harka qofa dha'e maaltu jira jetteet ni yaaddaa waa himuu edhaa namni sun harka dhayaa waa himuu edha irra deddeebi'ee sitti argisiisee miree kondiishinii irratti okay harka dha'ee waa hima kondiishinii irratti harka dha'ee wanta tokko sitti hima akkanaa jedheetiin hima harka dha'ee wanta tokko sitti hima walittidha jechuudha. Gaaf kana maal jettaa ati sammuu kee keessatti booddee irra kondiishinii ni baratta. Kondiishinii yoo namichi harka kadha'u taate ati maal goota okay waa himuu edha jettaa ati rispoonsiin isaa waa himuu edha jettee caqasta jechuudha. Ni caqasta. Okay. Gara Ivaan Pavlov yoo deebine sibiila bilbila yoo bilbila ringii yoo kan dha'u taate maal godhe ringii dha'ee taanan maal gochuu isaati okay nyaata dhufu edha sareen sun maal godha saliveet godha jechuudha. Saliveeshinii buusa jechuudha. Okay. Kana amma simply conclude goonee yoo ilaalle Ivaan Pavlov wal qabsiisne before condition jenne during condition jenne after condition jenne step dhaan kenna. Maal classical conditionii kan before conditionii osoo hin baratamin natural stimuli kun maal conditioned stimuli illee ni jennaan jechuudha. Booddee immoo conditioned stimuli jenneetiniin waamuu dandeenyu jechaadha. Natural stimuli yookiin immoo conditioned stimuli sibiila dha'uu kana jechuudha. Beelii dha'uudha. No response homaatu hin jiru. Okay. Response wayii hin jiraane homuu hin jiru jechuudha. Eeshi unconditioned stimuli jechuun miidhidha fuudhidha sareedhaa fooyyoo kenne Ivaan Pavlov sareedhaa foon kennee fi booddee maal godha sareen maal ta'a saliveet godha jechuudha. Sareen kun saliveet godha fooyyoo kenneef unconditioned response uumamaan sareen saliveet godha jechuudha. Fooyyoo arge sareen saliveet godha during conditioning natural stimuli yookiin immoo condition stimuli kanaafi unconditioned stimuli beelii fi maal wal bira fudhate beelii fi nyaata iddoo tokkotti fudhate jechaadha. Miitii kana iddoo tokkotti fudhateetiin maal godhe namichi maal godhe yookiin immoo harka dha'ee waa nutti hima maal kennee deebiin keenya ni caqasuu yookiin saliveet godha yoo nyaata fi bilbila dha'ee nyaata kennee bilbila dha'ee nyaata yoo fide yeroo wal bira fide bilbila dha'ee nyaata yoo fide maal sareen keenya saliveet godha jechuudha. Unconditioned response ma kenna jechuudha. During conditioning. Okay. After condition classical stimuli. Okay. Condition stimuli kun maali beelidha. Beelii kana yoo dha'e sareen maal godha conditioned response maali response nu kenninuuf maali saalibaa buusa jechaadha. Sareen yoo harka dha'an nyaata dhufaa jedhee saalibaa buusa. Fakkeenya yoo bilbila yoo rukutame ringii yoo bilbilamata saalibaa buusa. Okay. Namni tokko dhaabatee ta'in namichi amma duraan harka dha'ee waan himu sun harka qofa yoo dha'e nu maal goona isa caqasa waa himuu edha jennee maal goona listen goona jechuudha. Isa listen goona. This is what Ivaan Pavlov classical condition experiment dha. Kuni Ivaan Pavlov classical condition dha. Kan inni kan saree irratti kaan immoo kan isiniitti dabale jechuudha. Adeemsi isaa kana warri isaa kana jechuudha. Principle of classical condition. Principle mataa isaa qaba. Classical condition principle of danda'e qaba. Okay, the first principle stimulus generalization. Stimulusii keenya generalize goona. Fakkeenyaaf maal gochuudha jechuudha. Stimulus generalization jechuun the process in which after stimulus has been conditioned to produce what particular response stimulus that are similar to original stimulus being to produce the same response. Fakkeenyaaf saree yoo bilbilli rukutame sun yoo bilbilli rukutame inni balballee yoo rukutame ta'e yookiin immoo harri yookiin bilbilli silkii yoo iyyuu ta'e kun hundi isaatu maal godhaa inni nyaatuma dhufe sareen yaadu jechuudha. Bilbila hundaafuu
isuma san jedheetiin isa kan san fudhatu jechuudha. Bilbila hundaafuu maali wanta tokko responsiin isaa maaluma ta'a nyaata dhufe saliibama kennaaf jechuudha. Bilbilli fe'ee haa bilbilamu. Bilbilli ka veeliin ta'ee ka barbaade haa bilbilamu. Saalibaa maal godhaa inni saalibeet godha jechuudha. Responsiin isaa saalibeet gochuudha. Wantu bilbiluma garaagaraa maal hundaafuu generalize godheetiin fudhata. The second one is stimulus discrimination. Stimulus discrimination jechuudha. Stimulus adda baasuu jechuudha. Fakkeenya bilbila nyaataaf bilbilamuu fi bilbila balbala dhayamu door yookiin bilbila silkii seelfoonii kana gargar baasuu jechuudha. The process of distinguishing two similar stimuli. The ability to differentiate between stimuli. Example, dog salivate only in response of dinner bell instead of doorbell or telephone bell. Bilbila nyaataa san malee bilbila karraa bilbila silkiitiif respoonsii hin kennu adda baasuu jechuudha. Adda baaseetiin hin beeku jechuudha. Ka olii immoo bilbila diinar beelii doorbeelii telefoon beelii kanaaf maal hundaafuu nyaatuma dhufee salibeet godha jechuudha. Generalizationin sun walitti qaba. Kun immoo adda baafachuu jechuudha. Okay, the fourth one kan afuraffaamu maali? Extinction jechuun if the condition stimulus jechuun maal jechuudha? Veelii jechuudha. Is repeatedly present without present unconditioned stimulus. Unconditioned stimulus jechuun foodii jechuu yookiin miitii jechaadha. Foon yookiin nyaata yookiin foon haa ta'u nyaatuma sanii isa osoo inni hin jiraanne isuma kana bilbiluma dhayaa oola nyaanni hin jiru. Bilbiluma dhayaa oola nyaanni hin jiru. Bilbiluma dhayaa oola nyaanni hin jiru. The condition response will what? Diminish and eventually stop occurring. Booddee hin dhabama jechuudha. Bilbila dhayaa nyaatan kennu sareen waf homaan jiru jechuudha. Waan buus salibeet hin godhu jechuudha sarichi. Sareedhaaf godhee sarichi maal hin godhu? Yeroo kamiyyuu maali evaluate salibeet hin godhu jechaadha. Okay, isa sana. Fakkeenyaaf namichi harka dha'u sun isiniin jedheera. Namni tokko harka yoo dha'e harkuma dhayaa oolee waa himuu baannaan isa wayyeesin biloonu. Jennee isiniin maal goon namichi kun akkanumaan akkana response yoomaatu isaan kenninu extinction goona jechuudha. Balleessine jechuudha. Stopping occurrence of listening to that person jennee ittiin lafa kenna jechuudha. Spontaneous recovery jechuun maal jechuudha? Re-emergency of extinguishing conditioned response after period of rest in the with no further condition. Maali extinction re-emergency gochuu wanta tokko yaadachuu fakkeenyaaf badee ka ture tokko irra deebineetiin yaadachuu jechuu. Fakkeenyaaf maal goonamnu yeroo baay'ee harkuma dhayaa ture namichi sun harkuma dhayaa ture haa jennu gaafa tokkicha harka waa himi. Okay, ni yaadanna amma dafneetiin deebisnee jirra jechuudha. Amma booda yoo inni harka dhaye isaaf deebisna jechuudha. Isa caqasna jechuudha. Yookiin immoo amma maal go'a bilbila rukutee beelii rukutee nyaata yoo kenneef saree sanii Ivan Pavlov maal godhaa dafeetiin hin yaadata jechuudha. Okay. Akkasii deebiseetiin sareen salibeet godha san booda re-emergency jennaan. After period rest or with no further condition. The spontaneous recovery conditional response weaker in the extinction faster that it did originally in the body ni deebi'a jechuudha. Okay. Let's see one example. Example wayii haa ilaallu. Suppose a one year old child is playing with a toy near the electrical outlet. He stick part of toy into outlet. He gets shocked because frightened. Frightened and begin to cry. For several days after the experience, he show fear when his mother give him the toy and he refused to play with it. What are unconditioned stimulus, conditioned response, conditioned stimulus, unconditioned response, conditioned stimulus, conditioned response? Show in diagram
they is associated within the stage of process. Diagramiidhaan akkas isuma kanaan argisiisna jechuudha. Okay, mucaa waggaa tokko shaangulliitiin taphata naannoo elektirikiin jiru wayiitii jechuudha. Laaxamni elektirikii jiru waa jennu. He stick part of toy into outletidhaan dhaheetiniin yookiin kubbaa gara maal dhahee tooyii garas fideetiniin tuqeen taasa tuqnanii elektirikiin kee shocked godhe. Elektirikiin outletiin elektirikii kun shocked godhe. Hin xarrase mucaan. He get shocked because frightened ni sodaate. Eegas boon eegala. For several days akkasumatti experience osoo godhu tasa osuma itti bu'u akkasitti san booddee shocked ta'e inuma sodaata yoo tasa tuqu inuma sodaata tasa yoo tuqu inuma sodaata. Okay, maal godhee booda san booda haati yoo tooyii san shaangulliitii san kennituuf tooyii jechuun shaangulliitii san yoo kennitu mucaan ni dide jechuudha. Shaangulliitii san hin dide maaliif akka waan elektirikiin isirraa isa qabdu wanti shocked isa godhu isarra jiru itti fakkaata waan ta'eef. Okay, akkamiin adda okay, unconditioned stimulus. Unconditioned stimulus maali? Unconditioned stimulus jechuun electrical outlet dha jechuudha. Laaxama elektirikii san. Laaxama elektirikii sun unconditioned stimulus. Unconditioned response in maali? Frightened, fear, sodaachuu yookiin cry, boo'uu. Kunniin kuni maali? Unconditioned saniif maal ka ta'edha? Osomaan jaalatin jechuun dirqama hin boo'e jechuudha. Homaa uumamumaan wanta jiru yoo sodaatte ni boo'uun kee waanuma jiruuti. Fiiriingiidhaaf boo'itiin kee argisiisu waanuma jiraati. Yoo wanti tokko shock ta'u kuni maali? Maal argisiisa? Unconditioned response jechaadha. Unconditioned response isa kan. Conditioned stimulus. Conditioned stimulus jechuun hoo maal jechuudha? Conditioned stimulus jechuun stimulusii erga barattee booda fakkeenyaaf tooyiidha. Tooyima yoo arge mucaan ni boo'a. Conditioned response dha. Maal godhaa? Refuse godha jechuudha. Isiin tuni maali? Namiiti jedheetini wanta yaadeef. Isiin tuni waanuma tooyin tuni yookiin shaangulliitiin tuni isii isa qabatu itti fakkaata waan ta'eef isa shock gootu yookiin isa xarristu yookiin isa rifachiistu itti fakkaata waan ta'eef isima tana rifachuu jalqaba jechuudha. Isima tana dhiyeessa. Hin dida isii tanatti qalaa'u isii tana tuqu. Refusing sun maal ta'a? Refusing wanni ni ta'u conditionii ta'a jechaadha. Condition response ta'a jechaadha. Kun electrical outlet yoo ka jennuun taate isa kanaan immoo responsiin isaa frightened isa kanaaf immoo deebiin gara gadiitti iddoon naanga waan ta'e condition stimuliidhaaf maali deebiin isaa tooyidha jechaadha. Condition stimuliin tooyidha. Condition responsiin immoo refusedha. Refuse of toy. Shaangolliitii masanuu diduudha jechuudha. Okay, isa kana fakkaata.